وانا رمي وانا فيديو تكتا ايتو فورو من رامت تنسلي تكا سينا لا وراني قوتوتي وراني خمني لبي خرسان سيني هندون همدوين مال تنتان وراني خرسان سيني تيجي مليون ميك زيقل خرسان كتة ها مالف وانت خادرين غرغرتي فيت زيقل تيجي جلا غرغرتني فيت يا maraatan gandaa uquban qabu gabaasa takkan qabu akkanuma lafaa ka'eetuma huuyjee maraataa gaafa isheen isiniin jiru sigale amma gaafa gaazaan baasa jee paarlamarra taa'ee akka wadala abbaa shariifaa babaasu takka sigale wadala keenyaa tokko babaasu takka sigale ministeerotumaatu biratti bargaazni akkana ichini jiraa jedhanii bira dubbatan sigale inni gaasa baasuu deemnaa jeetuma paarlama rabbe abooda appunuti kasin jenne ministeeroon rifatanii boodarra gaasni sun hin jiru jechuudha sigale namichi mataa isaa isinii maxxanse harkitanii disorderidha mataan isaa sigale waan irratti hime buruttiin himuu jechuudha sigale Galano. Haya bo. Waraanni nu harkaayaa eedume jedhani. Sigale. Jaal Ahmad. Akkami jirta? Galaanoon akkami jaal? Galaanoo jaala kiyya kana faala. Galaanoo jechaa ture way miskiina rabbi. Galano. Me share invite goda dafa. Dafa ati share invite goda. Angaru kana ajaa'ibsiisi waa'uma namicha kana akkamittiin akka beekan ajaa'ibsiisi gala. Hin godhu wajeetiin itti kakadham nin beekaa. Way. Galaanaa miti abiyyi ganaa jaartiin isaa yoo jala sukkite galfachuu hin danda'u si gala. Jaartiin isaa yoo galaana dur kute deebisuu dhiisi. Yoo inni galaana Itoophiyaa deebisuu dhiisi jaartiin isaa jala sukkite inni galfate. Shee kanaan hin jinsi gala. Amma waan haaraa isinii qabannee dhufne akkuma beekamu amma dura waa'ee galaana kana gartee ni kijiba namichi buufaadha. Nagahuma gartee oggii khiniina dhuge gartee khiniinni kun wanta miira isaa kana ol kaasa si galee. Amma nama farshoofaa dhugum beeytanii farshoofaa jimaafaa oggii qamaa'u namni bar fooqii tana jaara si galee. Khiniinni kun rifee mataa isaa buqqee kana walit deebiseeti si galee. Disorder godha wanti kun gartee order khara biroo kennu khara galaanaa kennu khara shimallisfaacha kuchiisa hoggiin shimallisa arrabsa hoggiin kaabinee arrabsa hoggiin waan birootii dubbateeti amma fakkeenyaaf dhihoo maal godhe dubbii dirre dhawaasan maal godhe namichi walqaayit gaafate namichi walqaayit gaafannaan already sammuun isaa disorderiidhaa miti galee sammuun baqaytee jirti waan dirre dhawaa duru dhufee jechuun waan dirre dhawaa gaafatan seesi inni dirre dhawaa raasa galee soo saniifu namichi mataan disorderi hoggii khiniina kana hedduu fudhatee khiniina kana fudhatee dhufu hoggii dhufu khiniina kana hoggii hedduu fudhatee mataan akkas tahaa jechuudha. Soo saniifu garteegaa akkuma beekamu amma dura lafa dhiitee huuy je'ee maraatee qabaa ganna dhiisaa way Itoophiyaa hagare akkami galaana dhabde way meena dhiisaa eeltiraa tana beekamtii isiin harkatte waraqaan takka nu bira hin jirtu maaltu beekamtii kenneef mootummaa yeroo sanii ifiifu riphee lolaadhaa seeraan hin filamne hayya badda booda warri ka jaala khiyyaa Ahmad Jiloo kun najala isa jalaa fuudhanii way galaanni nuu dhufe Sheekhanaa Hussein kiyya galaanni nuu dhufe way amma qurxummii an qurxummuma halluuna ajaa'ibaa kana gartee jaallan kiyya kun fuula keessaan na dhawanii je akkanatti oriyaan gartee ziyalee as ga'e
برنامج ندرو خلونا خنا هوندا خوني nama wallolee jira jaan finfinnee tana kalluuna waaddiitiin fedhan kalluuna bilchaateen fedhan janii duru kalluuna baara diimaa kanarra wallolan janna mazmuuriin galaanoo jettu sun farshoo quuftee siigale aboo hin tahu wanni hundi seeraa fi heera qabdi wanni hundi adeemsa keessa darbamtee dhayxu qabdi wanni kanuma lafaa kaatee huu jettee iyyitee fiddu hin jirtu siigale انت دبي غلانا غدا خنا ديسي دبين تلاتكاتو نمني اوغي والفوسي سوديمو ان تلاتك دروني لالتا اچي بودني منغدو ارغ اسي دبيسا ايغي اسين مرحبا جت سيغله منغدو ارغت خنو غرت بروسيس خيسه دربمو قبا سيغله انت لمتك وجي ولتي جارو غرباتو كوجي ولتي جارو بروسيس خيسه دربمو جرا يا مراتا كن كان ولا فاخاتي غرتي بيري درت كشيخنا حسيني بيرة خنا يفين ترسيلا بيرة خنا يجهيز لالا بيرة وجران نواري أجاني كهركا خنا شو أنا مدرو عند فيديو تكاني سني ورابي تري يو يادة تنتهي إنه شرطي ميموري سنينجي ويادة توانا تنفكاتو أنا ما يسي يادة كيس بارلمان الرجالنا فلان نجي إكتة هركا شو قولون بقى جلانا سنتيفني guyyaa inni jeeyoo harka shaashaan goone qabadhaanaa ta'an isiniin jechuudha dubbiin tiyya sun dhufte amma galaana jeeti gartee asii gartee qiyaamaan kaa'ee girgirii kaa'ee miitirqishoon itti baatee wuujee baxaabbaxamee eeltiraa hunda iyyisiise amma kunoo addunyaa guutuu jala akka ijoollee xixiqqootti huccuu yaafatee gangalachuu jira jechuudha gangalachuu jira برنامج يكون نرابه وجي جدا اتقام فتشو قبتني بونا مكانا نرابه نما كجاور ماما سنفا نرابه ملي نما كمبيوتران بيجالاتنا تاي وياني الدنيا نقوتون هركت تخني تي زيرو دي بسيسان سنفا نخي سابه جنة يورادني ملي نما كمرو دربا تاباو غرتي ففچاته لمته داوتي بسا دنيچا کوچسيزو توريتنا زيغودي جاري وبو ارغرتي درويني horachuu qabna jettee mari'achuu jirtu tana uume nama kanaafaan nu keessaa bahee akka taayee dandaafa ka bineensa dura dhaabbatee gartee bineensa sanii likkii jeyna akkasii goota akkasii leenca akkasii nu keessaa bahee jettanii yoo dhaadattanii rawwayyuu rabbi sodaadhu kana gartee akkanuma galaanoo jee maraata soo amma ajandaa kiyyarra deebuudha akka sheekanaa Huseenitti beera keessa taa'ee iyyuu ture dubbiin akka inni jeentaanee jechuudha hoggi waraana isaa gamaagamu seennu waraanni ni hunjiru waraana kaan fannoon fitti kaan waboon fitti kaan gartee qawwee gurguratee qote namni adda addaan babahee jira jechuudha namni waluu quban qabu hoggi waraana gamaagamaa naa fidaajuu bar xiyyitiin hunjirtu bar xiyyitii footaati waraanni kumni dhibbii kara seenee hin beeynu hinduune du'ee gabaasni nutti hin galle madaa'ee wallaa nutti hin jirru si gale bar waraanni nu amma ija baasin hay waraana maaliif oota bar maallayni nu baankii hin jiru diinaggeen hin jirtu hay abadaboo amma albahe almaa khofoo albaatii guute gaasii gale amma qiyaamaan isa qabat yaa rabbi beera keessa taa'e lallabe isaayyaasii natti aare wayyaa rabbii kiyya isa na kaayyette amma keetti gallakkisee maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha si gale maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha maayikoo ruubiyootti hoggi dawwalu maayikoo ruubiyoo yaa obboleessoo jeen mee maaltu si amanee waan ati jettu fuudhee isaayyaasin dhaqee walitti si araarsaa jeen si gale isaayyaasii waliin na araarsi eeltiraa waliin na araarsi ollaa kiyya waliin na araarsi wa isaatu kan na jaaree isaatu gartee wayyaanee na hojii cabse isaan maarree naa godhe isaan miitirqishoo naa godhe si gale yaaboo rabbii ji'iitii isaayyaasii waliin na fite ogi yaaboo ati mataan kee disoordariidha si gale yoo arra waa namaan jettee namni dhaqee waan san dubbate boruu waan biroo dalayda nu dabri jetteen Ameerikaa itti gallakkisee qaallitti Ingilizii dhaqee si gale qaallittiin Ingilizii same thing maaltu si wajji dubbata mee maaltu si dhagahee maaltu si amane waa meeqa nuun jettee waa meeqa gante
Wabo wajji araarame jenneeti gartee ammaan araaramee fixee as deebi'e jettee gargaarsa fudhattee kuttee maallaqa jirooyiniin bittee nama fixu jirta. Mee maaltu si amanaa miti nu dabri janiin UN waraqaa barreessee. UN waraqaa barreesse. UN tokkii waraqaa barreessu. UN nu dabri jetteen. Achi Wiiliyaam Ruuttoo jaldhaqee kufee jedhu. Keenyaa jala dhaqee kufee rabbii ji Isaayyaas aboogaa naafi ati ollallee an harka waasin darbu si gale an harka waasin darbu dubbii teetillee amane an dubbii tee xayyaara gartee Keenyaan pirezidaantii juu asii kaasee Isaayyaas biran dhaqu mee jila tokkoon si erga jee jila san ergeefi si gale jila san ergeefi Isaayyaas maal jeeni way dhageeysan isin way an dubbii Isaayyaasii turre na ajaa'ibsiisee dubbii Isaayyaas maal jeeni akkuma gabbee albeesanitti albaatii san arraabu qabaa tanagaa qawwee kulola laal waan hin beeynu ayyoo harkamaa durraanu fuutaa jejan qaallicha albaatii akkana qabeelaa tabuu deemtu tan akkanatti karaa sagaraatiin fiigu jaartiin soddaa irriba kaatee hawwi wula karaa razza wallaaltee jetteetuma harka kana qacamu girraa gootu dullatti ijumatan jennaan sigale bub jennaan fuudhee kutteen albaatiin dullatti albaatiin qaama dhiqatte tan akkatti chilaaleeti waan hin beeynu jeni ayyoo harkamaa durraanu fuutaa jeenjan jaartii soddaati Ziyel. Wani nan kabe da abdun in bai tu jechu zati dai. Ziyel. Isaayyaas way kana jeeni. Akkuma gabbaatee beera keessa teessee paarlama irratti albaate. Baharri diimaan keenya jettee kuma albaate. Eeltiraa walabummaa sii namni mirkaneesse nuti hin beeynu jettee kuma beera keessa teessee albaate. Akkuma kaadireef kaabinee keessa dhaabbattee albaate. Akkuma Shimallisin dhayitee gartee atiis albay jetteen Shimallisis garba diima irratti gartee irricha godhachuu deemna jee wadalli keetillee dhuufuu fi albaatiin lafa balleessanitti albaatii san arraabii jeen deebi paarlamuma san irratti namicha Keeniyaatti himee jira waa hunda barreessetti akka takkaan itti kennu. Akkuma paarlama irra jette san lakkii baharri keenyaa miti tanagaa dubbiin baharri keenyaa miti ka baharri Itoophiyaatii miti ka Eeltiraati jii walabummaa Eeltiraatis niin kijibe malee ni jirti jii yoo akkas jette qofa kana biyyii fi nuti walii gallu si gale yoo akkas jette qofa meedhaabba Sorry. Akkuma albaate sanitti akkuma gartee albaate sanitti arraabii jedhin. Amma gaaganaa paarlamaa yaame aba waan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinit kijibe san kiniinan fudhanne si gale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha. Bakka takkan taa'u si gale yaa obboleeyyan kiyya baharriin anjeesun gaafas manaa maaniin arge malee lakkii zaayiraan ka Eeltiraatii jii jedhaniin si gale. Yoo akkas ta'uu baatte sin dhiifnuu jedhaniin lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe Eeltiraan dhiisuun teessumma. Nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakka hin jirtu gaafa lola wayyaanee gartee si cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moohattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu
كويانة الرات أمراج سيجل جنتي تيجي دبني أردي مال أرابي جنگا غنا أرابي غادي بيم أما غنا هنگا غباتي إبسبابتي وني التران جن وني والله خينيان جن دغغورا خجبنيني ناكسيتي يا اسون دغغورا حاجه جتوتي التران ابدن جت يكونوا من قدما خينياتيس اشفر جت ددغ سيغله نميچاتو بيتا موزا في باقول كنغرتي نما هتدو في بيتا قالچ منچا قبته تدو في ابانو يرو هوغي قبته تدو فو حتون اندي جببافتو هوغي حتون اندي جببافتو يا بوليس خينيا منچا كنا متانو راموريني جارين هيه ديفمان سني غدا واني ننجو غدا جين مي ونن نجت مالي جنان اتيس كموزه هتي ودو خيسيف كاي جي موزه كنا ati kabaqulate baqul kana dabaqaysiti baqaqasa dheertu taneef keessa kaayije kana khamuza kuna akka qabe khofle janzi gale malif kofaltamo jeen yaa wakhi yakun qalla kan godin man goda an kabaqul kana mbe kijibni shimallisillen gartee shimallisilleen kijibana maa kijibina anjee anduraanu maa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan shimallis akka godhe numa godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keenya sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu sigale sheeyxaanticha keenya ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeesite kanatti arraabdee fixuu teessu an kanaan na yaachisu jira an kanaan na yaachisu yaa gammadaa wallahi ilmaan oromoo yeroo hunda namni dhugaa oromoo qabu wallahi billahi nuti gaafa dheengaddaati dhuguma oromootiin namicha kana deeggaruu turre dhuguma oromoo saniin nu milkeessee jechuudha ittillee milkooyne yees itti milkooyne itti cabsine wayyaaneen no matter what diina oromooti oromoo jabaa oromoo meeqa gartee zeero deebiftee wayyaaneen caccabuun sun nuu faayidaadha ibin jaawarii fi marroo fillee faayidaadha jechuudha muuzni qallaa kan sigale muuzni qallaa san kan namichiif kaa'u ka'e sigala wayyaaneen caccabuun oromoof gaariidha yes wanni hundi daaraa ta'uun oromoof gaariidha diinnan oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroof mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kuttee nuuf gaarii miti qabsoo oromoofillee gaarii miti jechuudha sigale san gaafas itti milkooyne yes itti milkooyne jechuudha garuu gaamma tana inni gartee wanni inni godheef yaa'ii haaseetiin ummata diggisiisee galaan hojee mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota sigale mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigale galaanoo jechisiisee oromoon tun shorti bimmoorii qabdi gartee oromoo tana dhumaatiisi buqqaatiisi rakkinasi kana hunda irraanfachiise hay gartee rakkinasi fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin ni laal lafa dhiituu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane oromoon shorti memmooriin qabdu namni akka oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka oromoo waa beekulleen hin jiru garuu oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi nama xiyya jetteen kana dafteen tuftu gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu sigala oromoon abiyyi ahmad osoo warqii lafa afee fi abiyyi tufamee jira oromoo keessa
warri ilma Oromooti mootummaa Oromooti maarree Oromooti akka fedhe haa ta'u maarreetu gartee ilma Oromootu aangorra jira warri jettan wallaahi billaahi uzuu warqii lafa afeefi Oromoon jala yaatee kadhattee dadhabde. Hayni Oromoon maas isa numa salphisaa numa xiqqeessa guyyuma guyyarraan inni xiqqaachaa deema. Guyyuma guyyarraan inni salphachaa deema. Guyyuma guyyarraa warri isa mormu guddachaa deema. Inni kanuma wali galaa deema. Amma gaa nuti kan barbaannu akka tiim qabrichatti wanni nuti si gaafannu galaana diimaa ummanni keenya gartee gatiitti kafale. Somaliland ijoolleen teenyatti dhumte itti qalamte itti rakkatte. Sigale? Ollaa keenyaa wajji diplomaasiin keenya itti zeeroo ta'e san galaanni sun nuu deebuu qabaadha gaafiin teenya. Asab nuu deebisuu qabdaadha. Sigale? Ati dhiiraami, ati jabaami, asab abadan nuu deebuu qabaadha. Akka gaafii uummata Itoophiyaatti wanni nuti si gaafannu tanaa jechuudha. Kijibaan dheengaddaan gaafa inni Dirree Dhawaa jiru gartee ajandaa asab dhiisuu deema gaafaan isiniin jiru waan hin quba qaburraa inni isiniin jechuu jira. Amma Eertiraan guutuu dhiifama nu gaafatu qaba. Akkuma paarlaamarra bahee lallabeessan paarlaamarra bahee wanni nuti jenne sun misteekaa. Baharri keenya jechuun misteekaa. Badiidha. Wanni godhame sun badiidha. Je'ee akka inni dhiifama gaafatu Keeniyaatti himtee jirti. Saniin ala wal dhiisuun hin jirtu jettee jirti. Abiyyi caalaan maas wayyaanee fi Isaayyaasiitu lola barbaadu jira jechuudha. Keessattuu wayyaaneen faan lola barbaadu jirti. Maaliif ji? Wayyaaneen gartee hagayoom itti cufamtee akkanatti teessi. San gubbarraa wayyaaneen maas akkasitti hulaatti cufee if baraaruuf lolti jechuudha. Isaa jala deemee rakkisu jira jechuudha. Isii adda diigee paartii isii irraa diigee kaanulaatti cufee ummata rakkisee dhukkubaan gartee dawaan erguufi gaazan erguufi maal namni hoggii gartee rakkatee baheessi dhoohaa jechuudha. Wayyaaneen dirqamaatu gartee itti naqaa jechuudha. Waraana dila akkasillee injiftee hidhachiiftisa dalagaatti baaftuun qabdu. Saniifuu waraana kana gartee kara qawwe hidhachiifteeti kara lolaa qaqqaceelchuu qophii xumurtee jirti. Kanaaf Oromoon sigale. Kanaaf Oromoon wanni godhuu qabdan wanni beekuu qabdan humurki kee waba wajjin hayyoota keetii wajjin dalaguun yeroon isaa ammaa jechuudha. Amma waan takka kaasan waan takkaan isinii himammaas dhageeffadha. Ajandaa kiyyattiin deema. Dhageeffadha sirritti. Amma qeeroo dargaggoota Oromoo jedhanii waan takka jaaree hayluun sigale hayluun oofu jira jechuudha. Hayluun oofu jira jechuudha. Hayluu gonfaa. Jeneraal Hayluu gonfaa. Mee dargaggoota qeeroo hoggii jaamu. Qeeroo jechuun dargaggoota duruu malaal dubbiin isaanii badde. Qeeroo takkaa janiituma takkaa dargaggoota janiituma ittiin dhiisanii dhaabbata tokko dhaabbanni kun maal jedha. Sigale dhaabbanni kun maal jedha. Miidiyaan gartee bitame ka OMN fi injuu kunilleen obboleeyyan lamaan iddoo qawween haa dhaabbattu jee ajandaa oofu jiranii jira. Nagee buusuun nagee lallabuun sun mallattoo teenya. Waan anilleen atilleen warri na daawwachuu jirtan kunilleen itti gammannu keessaa tokko waan deeggaramuu qabu waan jajjabeeffamuu qabu. Garuu warra arra gartee naannoorraa haga aanaa waajjira banadhaa isin bakka bu'oota qeerootii jedhanii waajjira banuufi jiranii jira jechuudha. Sigale qeeroon goblaa Abiyyi jala jaaramtu hin jirtu buleeyyan kiyya. Qeeroon kadiiga isa diinni qeeroo Oromoo guddaan namicha kana. Namichi gartee qeeroo dhabamsiise qeeroo dheengadda gartee qabsaa'u turte. Taan bosona galchee, taan qabri galchee, taan biyya alatti osoo yaatu qurxummiidhaan dhabamtee abbaan qeeroo hundi osoon isa baqatu gartee
Awurooppaa galee kakka gartee narraa himi lammaa magarsaa kun hundi qeeroo raayyaa ittisa keenyaati kajeedha aadatu hundi osoo baqatu Norway galee qeeroo akkasitti adda facaase. Ka qeeroo adda facaase. Ka maayindii qeeroo diige. Ka hamilee qeeroo caccabse. Ka gaafii qeeroo gartee gubee awwaale. Sheeyxaanticha kana sheeyxaanticha jalatti hayluu gonfaadhaa wanni inni nuu jaaru takkallee ni jirtu jechuudha. Ummanni Oromoo gurra isin calaqqu. Warra gartee ijoollee dheengadda hidhamtee makalaayitti hidhamtee wayyaaneen dararamuu turtee fi sabboontota tokko beelawaa tokko walii qabaniiti akka qeeroo jaaramaadha mootummaan filmaata booda gartee if qulqulleessuu deema bakka hattuu tana isiniif bu'a sigalee bakka hattoota amma aangorra jiruu kana isin buufna filmaata booda sigalee gartee saniifu isin wanni isin godhuu qabdan ijaaramaadha qeeroo isin jaarradhaadha naannoorraa haga gandatti waajjira jaarradhaa jedhanii oofu jiranii jechuudha ummata keenya qeeroon sheeyxaanii nu ijaaru jiru nageenyi gartee ergamtuun sheeyxaanaa nu lallabdu jiru qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun waan sirriiti qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun yaada eebbifamaan hay arra warra akkas juusaniif waajjira jaaru jira bar dhuguma warri sun warra sanii me'atiif gaafadhu taayyee dandaa maaliif hidhaa jira obboleeyyanii wal finnee wal balleeysinee gahee duutinuu iddoo haa dhaabbatu obboleessi obboleessa moohatu haganumaaf hidhaa jiraami haganumaaf ilmaan isaa alaffacaaniimi haganumaaf ilmaan isaa mana qabalee bineensa jalatti mucaa nama sadii beemi sigale maal jee wanni biroo waboo injifachuu hin dandeenyu khawallolu jiru obboleeyyanii wal ajjeefne wal buqqifne wal gudeenne nu gayaa obboleeyyan idduu qawween haa dhaabbattu hagasitti qilintoo bu'eemi yaadadhu gaalaa lammaa sirra dhaabbadhu warri arra waajjira jaarrate kun garaagarummaan nageenya haa bu'u je'e taayyeenis nageenya haa bu'u je ni hidhame warri kunis qawwee obboleeyyan iddutti sagalee qawwee dhagahuun barbaannu je waajjiraa jaaramuu jiraaf dhageeffadha oromootiyyaan shawwadamina lammaffaa Jaawar Mahammad itti gaafatamummaa fannootii fi tawabolleeniin fudhadhaa ijoollee tananiin dubbisaa onnee isaaniitiin beekaa wajjiin haasawaa anaa wajji haasawaa sigale baay'atallee naan baasinaa isin akkuma nagee buuftan qofa nu hayyamaa qaama sadaffaatiin marii dhugaadhaa ta siyaasaa gattaati mari'adhaa anaatu itti gaafatama kajee kitaaba gurgurachuu dhorkanii keeniyaa hunda keessaan ariine hin ariine arrammoo qeeroo fi dargaggoota Oromooti ijaar waajjira bannaaf jedhaniiti gartee warra dur qabsaa'otaa fi beeloytoota ijoolleen ichi keessa dhayitee haa nyaattu an ilma Oromoo miskiina tokko haattuu tana keessa makamee nyaatu baga nyaateen jaa akka kiyyatti akka namni waliinaafu kana anoonneen tiyya qulqulluurran kaan garuu sabuma keeti nyaadhu hoggii liqimsitu kara saba keetii garagalii liqimsi qofaan jaan malee wallaahi qeeroon warri amma jaaramtan kunillee nyaadhaarra garuu tokkoon hidhaan hidhamuu teessan tokkoon guuramtanii hidhaan hidhamuu teessan angaafa mucaan sheekaa roobee miskiinni sun kabakkuma ciisu san nama garsiisee boo'u sun sigale achii lallabuun yaa mucaan kun nyaatee tun quufne maarra duultanii sigale mucaan san asumaan sagalee taafisine firii sheekaa roobee namichi kun ni nyaachuutti hin jiraa je nama akkasitti haqasii min jibbiyyaa Oromoo anaa siin je an nyaachuutti hin jiraa je nama sitti hime san
بدان كسيفين قبساو جرا سبخنا فين دكيته چتا وجرا جي غرتي شيرا سردلو بدان برسو نولا تكان اركدي نياچو جرا جي اسنله نولا اركتني نيادا مالف اما درلي غتي خفلو ترتني غافو ويان اللي هدا ترتني نموتا نمبيخو نمس اورومو بيرت غرتي خبجا قبو نما نمبيخو يدون سورة سن كيست ترك والله بالله أنا سنيفين جمّد نيادا وصونته اللي إتجرادو وهم إسان قدي نانجانين قدا كجبني عرب إسان جلادي دا مال دي دا غوغا كتاي يخني ربي سني آخر نيونينجي سيالي نمني كتاي يتكتا دير يتكتا دورسا غراخي خانا إنجي فجو دندو قبتا فدي غراخي تي خانا إنجي فجو دندو قبتا دلا أمارا خناس إندزانو قجوفان كاللولا دي مخانرا إفقابو دندو قبتا فرسو بريد تنلات كتي ولين دواني وانتجان تنرا فديتي هذا كل شيء من العشق خنار ابن جوخان فديتي تواتشو دندو قبتا أكتاي سني قوتتو ديرتو أنيسي برباج يونا لكاوانيس لفنچين چيسو جتي سموتي تدقواه مقبتا نما أكستا هايوني نسنينجي انت ندو تمالي انت هذا إسن دي جرا خيسن دي سي دوان كيسنو كستون نندو ريفي خيسنو ني صداتا وانتي سنيفو وني سنغوتن نيادا أنا إسنينجي نيادا غارو أفان أبقي ألانشتني لكن سودي سن كرا سبا خيسن اتيان سودان سبا خيسن قبساوتا خيسن وبو هاي لوغون فاتي وجين بساسنا غنق وجين بساسنا نمچ مدا بالديتي وجين بساسنا خنين امتا لا ان اورومو خيسا ختبمي جيرو اك اكرما ابن ابي جهل نبي محمد عليه الصلاه والسلام إسا مكة قبتي دابتو إسا بيتي ربي قبتي دابتو اللي يو غرتن ديفمن غدينا بيجي سنغرتين ور ديفمن غدبنيف كيس جيران كنن خنين فأرى أوردر فلتني خنين فأدقي فتني سبخيسن أبدا إنبساسنا وان الراركة تنبنينسي خنو أرومو نياچو جرا نيادا غيرو كيرو خديجة سيقلي كيرو خباليسي أبا كيرو خنمت خفلچيسي غرتي ورّا caccapee baqee qaatiraatti bulee rakkatee aangoo hoodhoo biyya bulchi jeeni biyya bulchuu wallaalee biyya akka bassoo maraataa nyaattee maammee tokko kana jaabeettaa saayilii bassoo maraataa nyaattee jaabe ay jabana kana jaabe bassoo maraataan bar kana hundattiif naqaa kana hundatti saphii hundatti waa hundattiif naqaa qaamni isaa guutuun bassoo jechuudha sigal biyakkas nu harkaa godhe jaabee taana qofal biyakkas nu harkaa godhe jaabee taa qoflaan sijjeesa saahibna kiyyasu so biyakkas godhe namicha kanaa jechu biyya kana taate keessatti nima kamna jette diduu sin dandeessan isin dhawan jarri ummata abbaa gadaa rashani hirmaadda hoggi hirmaattan وان دايتنيف نبيتن حريفة غايس حريفة لا لوخا إسا جبيسو زون انتي لوخا سا جلافودا أكو مما سبونتوني قدو جيران كان أكو مما بيرو خيسا سبونتوني هججو جيراني انفورميشينة چيا سنوباسا كان خيسا سينا غياسا أكا نمني غرين مالي فتي مخمن مالي فتي نمني إفيفو سيغالي نمني إفيفو وإتشم مخمي فايدة قد يسني كبا أني أصو مخمو بعد هيتشتي نميتشخنا كتنبر وان نميتشخون أرومو قدو ديمو أكا نميتشخون أرومو فايدة كمني أكا نميتشخون أرومو فغتين كمني غتي خفلچيسو ملي أصو تمخمي سرغنا وجي دلقو بعد همبيخ وجي سينا دلقا ركون كب سيالي ركون كب غيرو nyaadda karaa fira keessanii gara liqimsa dhaamsa kiyya itti aansuudhaan karaa ajandaa kiyyaa deebuudhaaf bahara diimaa wanni jaamu hin jirtu gubii gati lolli garuu ni hafa abadan lola
wayyaanee fi shaabiyaatu dhiisuun teenya akka yaada kiyyatti namicha dhiisuun ta'an maaliif namichi kun boqbaaqa namni isa amanu jiru Zinnaash Taayyaachoo jaartiin amma jaartirra namni nama dhiyaatu ni jira huccuu yaafatanii akka dhalatanii wajji rafanii bir namni jaarsaa jaartirra walitti aanu jiru qaallittiin sun isa namantu sigale namichi yoo salaata dura waan siinjee salaata booda waan biroo hojja disorderiin siinjee mataan isaa fayyaan qabu fayyaa dhaba kana gubbaan nama aangoo lubburraa jaalatu aangoo isaa tana tursiifachuuf layniin nin seennin jiru biyya caalaa aangoo isaa jaalataa jechuudha tanaafi Tigreen hin amantuu jechuudha waan Tigree nama inni firraa sodaatu isaa miidhaa yoo arra ozoon mallatteessee karaa deemu jiru waraqaa san qabatee waraqaa mallattoo san qabatee ozoon karaa deemu jiru yoo waan nama ifirraa sodaatu san waan isaa miidhaa arke ichuma waraqaa san ammaan mallatteesseen isa bira hin jirtu ichuma waraqaa san lafa kaayetu maareetti kanaa wajjiis mallatteessaa tanaafi Ameerikaan si wajji waan ati nuun jette qabannee Isaayyaas bira dhaynee finqaane isinuu janii Ameerikaan jalaa didde Ingiliz jalaa didde Norweey jalaa didde addunyaan guutuun jalaa didde Wiiliyaam Ruuttoo namichi kun ollaaqiyyaa sigale ollaaqiyyaa mee gartee waan dhufuun beekamu gartee antiyyaa waachi dhaqee finqaane isu sigale jilaan ergaaf jee jila ergee jee kan prime ministeritti way waate prezidaantiin biyyattii dhaquu didee jila ergee jechuudha Isaayyaas dheengadda Tigreen awwaalte bar Minilik Tigreen awwaalte boollaa baasee masaraa kaayee Isaayyaas Tigreen awwaalte bakka Isaayyaasii booda Eeltiraan itti fufan qabdu jee hayyoonni hundi gartee Eeltiraan jaalattee jibbitee biyyaa'uu ta'uu hin dandeessu hoggii Isaayyaas du'e booda ama 5 fi 6 eegu kuni kuteetii Isaayyaas eega kute booda Eeltiraan itti fufan qabdu asab akkana deebi'ee jee hayyoonni hundi eegu jiru Eeltiraa san dhaqee sovereignty isi bu'ee Eeltiraa san ijaaree jechu haareetti arra warri dheengadda Eeltiraa warri biyya alaa kanatti xiyyitii walitti darbuu ture amma buddeena walii darbuu jira jechu nyaadhuu qophaa'e biyya teetii loluudhaaf humnatee baasi janiiti buddeena daabboo walii darbuu jira jechu Isaayyaas boodallee namni duraan waliin haasa'uu dadhabe namni Eeltiraa arra kunoo sababa gartee qaallichi maraataan kun dhaqee dubbii waliin laaqetti sigale akkuma ati bar namni keenya kun gariin hoggii namicha kanaa wajji waa ololu bar yaadu bar akkuma ati hoggii nuti Ijipti faa poosti goone baandaanuun jettu namni yoo Abiyyi poosti godhan Eeltiraanis warri Eeltiraatii baandaa ja'an ijii yaadi sigale tokkummaa biyyummaati walitti uumee jechu warri duraan wal lolu warri duraan harkaa wal hin feene shaayii wajji dhugu farshoo wajji dhugu eegalee jechu warri Eeltiraa namicha kanaa booda biitti teenya biyya akkam qabaachuu qabnaa mari'achuu seenanii jechu kun Waashingtan diisitti walgahii guddoo godhachuu jirti jechu Eeltiraan Isaayyaas booda biyya akkam qabaachuu qabnaa waraana keenya kan akkamiin riifoormii goone waraana Eeltiraa godhuu qabnaa kan Isaayyaas kasaa godhate kanaa jaaniiti Eeltiraa haaraa ijaaree jechu Eeltiraa haaraa ijaaree ka Eeltiraa deebisee ijaaree isaa jechu soo Eeltiraa addunyarraa aisiloot gootee gartee wayyaaneen bubuqiftee galchitee awwaaltee awwaala san gubbaa teessee farsoo dhugu jirtu Eeltiraachi keessaa baasee arra kunoo Ameerikaan guddoon tun itti bilbiltee waa'ee gaafa Afrikaa isa mari'achiisu jirti waa'een gaafa Afrikaa akkam taatiyaa Isaayyaas janiiti gaafa Afrikaa kan dur Itoophiyaan mari'attu gaafa Afrikaa dhiisi Afrikaa guutuu kan Itoophiyaan murteessitu sana arra gartee kana namni quba qabuu hin jiru sigale arra Isaayyaas gaafatu jiranii kan akkami gaafatan ka hoggii naannoo Amaaraa dhaqee gale break news Abiyyi nagaan dhaqee gale jani maaliif biitti nagaan qabdu jechuudha wanni dubbiin break newsii san wanni itti dhufte naannoo Amaaraa dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seena Wallagga dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seena
Ogaaden dhaqee dhiironni galamuun galu yaada keessa seenni hoggii galee gammachuu ibsatanii jechuudha biyyuma isaa keessa. So kana ka ifiifuu biyya isaatuu bulfachuu hin dandeenye. Ka mana isaa qulqulleeffachuu hin dandeenye. Ka paartii mindaa kafaluuf, kaadiree mindaa kafaluuf hoogganuu hin dandeenye. Kan agartee Afrikaa nu hooggani jettee addunyaan isa dubbatti meenaa hime. Meenaa hime. Hoggii teessee yaada. So haa miskiina haa waan fedhe ta'u Isaayyaas gartee waraana isaa harkaa qaba. Keeysoon isaa nagayaa jechuudha. Kanaafi Ameerikaan guddoon tun Itoophiyaa irraa abdii murattee Isaayyaas waraqaa barreessite aboo Afrikaa akkam goonaa jettee Isaayyaas mariisisu jirti jechuudha. Kana hunda kafidee addunyaa irratti isa deebise qaallichuma kanaa jechuudha. Qaallichuma kanaa jechuudha. Ummata duraan qawwee caccabaa yaa'u Tigreen dhawajee isnaapparii gurraacha gartee Turkirraa fide hidhachiise boodarra fannoon shoror keessa yaa nuun jee fannoo deeggartan maarroo deeggartan kanuun jechuu eegale isuma jechuudha. Kun maali salphina inni fide jedha. Salphina inni fide jedha. So nama kana jala deemtee bahara dhiisi jaartii teetu deeffachuun hin dandeessuus arra siin hin jenne sheekkaa abbuta gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Warri keenyaas warri dogoggoraan haa ta'u jaalala aangootiin haa ta'u namicha kana shuruu gootan namichuma kana wajji awwaalamtan malee ani irra deebiitiin isinitti hime. Munguddoon teenyatamma marii jettu tun mariin gaariidha gaarii. Abiyyi marii beekaa. Bar nama tokko akka beeku wajji deemanii. Mee maaliif inni mariidha jaa waan waboon gaarii jirtuufi malee waan daawwit ibsaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan mararaa guddinaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan marroo guddinaa gartee marroo dirriba gaarii jiruufi jechuudha. So namni si kabajuuf san jabeeffattamoo waan namni si kabajuuf san irratti ololoo oofaa waan namni si kabajuuf san busheessaa waan namni si kabajuuf san xiqqeessaa waan namni si kabajuuf san akka isiin diigamtu haala mijjeessaa sigal diina keetitti deemta ulee harkaa qabduun lafa keeyseeti diina kee kamancaa qara qabuun dhaabbatutti deemta. Waboon isiniif gaachena. Waboon Oromiyaaf gaachena. Oromiyaan mana michi federaalizimii diiguu deemu tana waboo tana baraara rabbii gaditti jennee abdii qabnaa jechuudha. Hayyoota gartee keenya addunyaarra jiru kana baraara jennee abdii qabnaa jechuudha. Ummata kanarratti ololoofsisaa. Jaawariin bitamaa Ijiptii jechisiisaa. Waboodhaan ergamtuu wayyaanee jechisiisaa. Namicha kanaa wajji mari'annaa manaa isin. Manaa. Itti milkooytanii abadan itti milkooytan. Isinii wajjini mari'ataa kijibaa naanji. Arraba kiyya kanarraa rifeensa buqqisi. Yoo inni kalaama tokko isinii wadallisaatii fi innillee yoo isinii kennan sigalee ni eeydan qabaanaa ta'an dubbinan isiniin jedha. Maritti mootummaa haajamuu miti. Nama dandeettii qabu, nama beekumsa qabu, nama yaada qabu, sigalee nama roodmaappii qabu, nama gartee haala biyyatti tarkaanfachiisu ajandaa lafaa qabuutu ajandaan kiyya kana jee si dura gattaa'ee si mari'ata. Koriidarii hin hojjenne. Sigalee ida'amuun hirrisuu taate, ida'amuun wal jibbuu taate, wal facaasuu taate, naannoon Amaaraachi buqqa'uu taate, Tigraay buqqa'uu taate, Oromiyaan adda addaan bibittinnaa'uu nageenyi dhabamuu taate jechuudha. Yaanni inni fide kanummaan dalage kami. Ya caakkaa piroojeekti, ya maarree piroojeekti, mee caakkaa piroojeektii hoteelan inni irra deemaa eebbisaa ture sun, paarkingiin irra deemaa eebbisaa ture sun, mee galiin biyyattiin irraa harkatte tami har'a waggaa kana tami. Sigalee bakki inni ijaaraa ture sun mindaa hojjettootaa kafaluu dadhabdee cufamaa jirti. Hoteelli guddaan Harreeyyuu keessa ijaaran.
narraayimi wanci harti wanci tan akkasit tolchanii faarsee bulaan maraatee huujee maraatu sun okay galii maal galchuu jirti ifi hojjettoota siitii waan kafaltu dhabdee hojjettoota nama dhibbaa fi waan ariine harri wanci sigale mindaa waan hojjettoota baaftu dhabdee namni dhufee daawwatu namni bakka namni turistii jechuun maali kabashannana barbaadu jechuun kadu'a barbaadu miti qabsaawaa jechuun miti bar turistii jechuun ripeelolaa miti bar nama bashannana barbaadu jechuun namni bashannana barbaadu bakka nageenyi jiru barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa seeftiiti barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa dagarra buutuun barbaaddatu jechuun osoon imbaasiin Ameerikaa Itoophiyaan dhaqinaa jettee ibsa baaftu turistii tamtu Ameerikaa irraa sii dhaqa sigale faarsee bulaa rabbi gadhiise amaara gangalchina jee maallaqa liqii guuratee tikeeta bitatee asii yaa'u kana dhiisi kun osoo gisdu illee irraan kaanne sigale namarraa hin haasa'u jiraan nama gartee bizinesa godhuu danda'u investi godhuu danda'u maal godhuu danda'u kanarraa hin haasa'u jira sigale kadachii kadhachuudhaaf asii tikeeta liqii fudhatee dachii mootummaan dachii naa kenniteetiin ganaatu jaaruma jee asii biyya alaatii galu faarsee bulaa miskiina ifiifu asitti jiruun paaswoordii gaafatte kanarraa dubbachaa jiru namarraa hin haasa'u jira warra investii bileenaan godhu kun maalitti haajama nagayatti haajama bashannanee raahaa godhee qaadhimaasaa ijoolleesaa haadha manasaa qabatee gartee honxooxxoo keessa deemuuf nagaya isa barbaachisaa jechuudha nagaya san uumuu yoo hin danda'in eenyu si dhufu mana gubachuu jiru eenyutti ol seena meena boorsaa qabatteeti mana gubachuu jiru keessa eenyu ol seena irraa dheessita malee Itoophiyaan akkas godhee jechuudha sigale haa amma baale kana kunoo soofumar kana faranjitti takka tadeemtu arkanii tikka tasaa sigale faranjitti takka sanuu wallee faarsee bulaa janaajanee geesseen si'a way kunoo soofumar faranjiin dhayte soofumar dur faranjiin laa'ina galteetti yaatu akka gartee muslimni hajjii yaa'utti dur soofumaritti faranjiin gaafa wayyaanee san laa'ina galtee yaa'utu amma takkuma kara tasaa rabbi garsiiseeti way faranjii dhufe nageenyi bu'ee jaa sigale qaallitti waa basaasuuchi deemtullee hin beeku bara sigale takka faarsee bulalleen janaajanee geessuun beeku sigale so biyya akkas keessa jirtu sigale biyya gartee baxaabbaxamtee laaqamtee gartee namichi olii gad dha'ee akka godhu wallaalee bira taa'u kana investoroonni itti gayyaa jettee ekonomiin guddatti jettee bahara naa deebifti jettee sigale yoo eegda ta'e maraataan si malee namichi gartee waan aangoon isaa tiif godha aangoo isaa ama tokkollee baatii muraasallee aangoo sarra bulchu godhu jira saniifu obboleeyyan kiyya wanni nan isiniyyuu wanni nan isin kadhadhu biyya baraarrachuu maraataa harkaa biyya baraaruu yeroon isaa amma yeroo wal dhageeffannee ilaaf ilaamee wal dubbifne hayyoota keenya mariisisiifne waboo teenya mariisisiifne sabboontota keessa jiru qunnamtii qabnu mariisisiifne makkalaakiyaa keenya mariisisiifne sigale mariisisiifne yeroon gartee gatteenye biyya akkam qabaachuu qabna amma hayyoonni keenya abiyyi wajji mari'achuu dhiisi abiyyi booda akkam ta'uu qabna irratti haasa'u jiran abiyyi booda biyya akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jiran sigale diplomaasii akkam ollaa keenya wajji qabaachuu irratti dalagu jiran biyya tamii wajji hariiroo keenya cimsan najaniiti sigale horii Arab Emirates kan maraataan akka guuree durooyiniin bitu jiru kana Itoophiyaan akkamiif irraa kafaluu dandeessi jedhaniiti kanarra mari'achuu jiran jechuudha. This game is over. Mootummaan kun dhumatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay harkaan qabu. Amaaraa harkaan qabu. Oromiyaa harkaan qabu. Sigale. Oromiyaa baadiyyaa waa takka harkaan qabu. Bakka qorqorroon hin jirre mootummaan hin jirtu sigale. Sigale. Isiniif gala. Magaalaa keessa haga tokko kaadireen gartee waraanaan fi marsitee deemti malee
bakka hin jirtu jechuudha. Abbaa fedhee sijjeessaa jechuudha. Qeellam Wallaggatti osoo na haati teessee akkatti ilaaltuuti ilma duratti itti lakkaawanii jechuudha. Biyya kanaa kana keessa badhaadhinaa dhufaa maarree dhufaa jee faarsee bulaan lafa dhiitaa jechuudha. Faarsee bulaan haga ganama abiyyi baqate janii riidoon dabarsutti lafuma dhiita. Mangistuu Hayilamaariyaamis bara hanganam tokko hafuun numaan loloosoon juuti boodarrachumaan kutee fi fuudhe. Lola ta'ee hafe. Kunis akkasuma numaan loloosoon juu kutaa jechuudha. Aangoo jaalachuu caalaa aangoo akkamittiin tursiifadhaan isaanii galaan jirtu jechuudha. Ilaaf ilaameen mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan kun jechi kun isaan biratti hin dalagu jechuudha. Hin dalagu jechuudha. Sadiifuu ummata keenya hayyoota keenyaa wajji wal dubbisa wal dhageeffadha wal jalayaa waliif abbooma wal kabaja namni yoo waliin kabanyimmaas bakki gahu hin jiru jechuudha. Bakki gahu hin jiru. Bakki gahu hin jiru. Yoo wal kabajji malee yoo hayyuu kee kabajji malee jechootaan hayyoota kee darbachaa. Bar dhugaa rabbii dubbachuuf Oromoo irraa galata eeggachuun hin barbaachisu hayyoonni keenyallee. Oromoon nama isii qabsaawe Adam Jilooti jaani hayyuu Oromoo keessaa tokko Oromoof du'aniiti Oromoof badaniiti Oromoon badanii jedhan sigale. Oromoo tanaa nama keessaa jibbamtee baateeti Oromoo tanaaf xiqqaatteeti booda Oromummaan sun deebitee si xiqqeessiti jechuudha. Saniifuu awwanni isin karaddu tana jabaadhaa wal jabeessaa yoo isin hayyoota keessan jala yaatan namni hundinuu hayyoota keessan ni kabajaa nagaan naa jiraadhaa baay'ee isin jaalata sheekni baay'ee isin kabajaa jajjabaadhaa tanuma sheer walii godhaa.